Intalli tokko waan jette beektaa? Namicha dhaabbatee fincaa'aa jiru agarteetu fincaa'uun dhiirummaadha. Qabanii hurgufuun garuu eenyuun sodaachisuufi jette jedhani. Akkam jirtu naguma fayyaa keessanii guyyaa nagaaf gammachuu kan tokkummaa fi jaalalaa isiniif haa ta'u warri dhiyoo fi alaalaa nagaa keessanii warri maatii taatanii guddaa galatooma warri hin ta'in jirtan immoo ammuma laayikii fi isa maatii nama taasisu sana cuqaasuun mana guddaa waliin haa ijaarru. Galatoomaa. Kallattiidhaan qophii koo guyyaa har'aattin isin geessa. Ittiin bohaartu, irraa waa hubattu jedheen abdadha. Na hordofaa hanga dhumaatti. Abbaa manaa fi haadha manaatu ture jaarsolii fuuldura jiru. Waldhabdee isaan gidduu jiru jaarsoliitti himachaa jiru. Haati manaa ni jalqabde. Amalli abbaa manaa kiyyaa natti jijjiirameera. Eeyyee, erga gaa'ela dhaabbanne asitti baay'ee baay'ee amalli isaa natti jijjiirameera. Duraan damma koo, kalee koo, tiruu koo naan jedha ture. Kana qofa miti, ashaboo koo, soogidda koo waan inni naan jenne hin jiru. Gaafi gaafiin illee afaan Amaariffaatiin hoodee, kulaalitee naan jedha ture. Har'a garuu sun hin jiru. Eeyyee, maqaa koo isa dur gabaabsee mararoodhaan na waamu har'a garuu dheeressee na waama. Dirqiitti afaan isaa irraa ba'a. Harraba isaa irraa harkisanii baasu. Gaafi gaafiin akkuma barsiisaa kutaa keessa dhaabbatee maqaa barattootaa waamuu maqaa abbaa kiyya waliin na waamuu isa kajeelchisa. Osoma mucucaatuu, osoma sigigaatuu achi fagaachaa deemeera. Eeyyee, sigigaatee osoo hallayyaa hin galin, osoo hallayyaa nan gashin irraa adda ba'uun barbaade. Kanaafuu adda na baasaa, haqqii koo irraa naa fuudhaatii, dhugaa koo, gahee koo naa qoodee wal haa hiiknu, kanaafan isin bira dhufe. jette. Akkuma isheen dubbattee fixxeen jaarsi abbaa manaatiin ergii gaa'ela uumtanii booddee dhuguma itti jijjiiramteettaa jedhanii gaafatanii abbaan manaas eeyyee Dhugaa dubbachuuf taanaan akka duriitti waamaan jiru. Jedhe. Isaanis, Maaliif akkasitti waamaa akka hin jirre nutti himuu dandeessaa? Eeyyee, dhugaa dubbachuuf taanaan duraan kalee koo, tiruu koo, onnee koo hin jedhan ture. Isheetu mi'a garaa keessaan na waamin jettee jennaanin dhiise. Jedhe. Dubartittiin yeroosuma harkaa buttee ija abbaa manaa ishee keessa ilaalaa jaarsolii achi taa'an illee dagattee abbaa manaa isheetiin. Intalli tokko waan jette beektaa? Namicha dhaabbatee fincaa'aa jiru agarteetu fincaa'uun dhiirummaadha. Qabanii hurgufuun garuu eenyuun sodaachisuufi jette jedhani. Ati ani mi'a garaa keessan na waamin hin jedhe maleessa warra kaaniin na waamin siin jedheera? Ittiin jettee ijatti babaafte. Innis yoona kana Ee dhugaadha akkas naan hin jenne. Mi'a garaan na waamin jette. Garuu jaarsoliin kun kan naa hubatanii erga mi'a garaan na waamin jette ashaboo koo, damma koo, minyeessituu koo yoon jedhe warri kun hundumtuu gara yoo mi'a garaa ta'uu baatan illee warra gara garaa deemaniidha. Ergii warra sana jibbite warra kanas hin jaallattu jedheeni dhiise. jedhe. Yoona kana jaarsi gidduu galanii, Elaa hubadhaa! Gaa'elli osoo hundumtuu akka salphaatti kan ilaalu ta'eetii gaa'ela hin jedhamu. Akkuma qalamni waraqaa irratti barreessuu otoo irratti barreessanii darbuu ta'eetii hundumtuu gaa'ela kana irratti barreessee darba. Gaa'elli garuu sanaa oli. Gaa'elli adda jaalalaati, adda waraanaa miti. Eeyyee, ጋብቻ የፍቅር ግንባር ነው፣ የጦር ግንባር አይደለም jedhanii hoggaa kana dubartii kabiraan harkaa buttee waliikaa waliikna jette godoo boqqolloo seete moo kanarra galgala ijaaramee burga nama diigamu. Gaa'elli bu'uura hawaasaati, bu'uura waan hundaati bari. Osoo nu bira hin dhufinii bakka baay'eetti furmaata barbaaduu qabdu turtanii. Jalqaba dubbii atii fi abbaan manaa kee teessanii furmaata itti kennuu qabdu. Yoo isin dadhabdanii gorsituu gaa'elaa bira deemtu. Gorsituun gaa'elaa yoo dadhabe maatiitti dhiyeessitanii maatiitu furmaata itti kenna. Yoo maatiin dadhabe hiriyoota keessan waamtanii hiriyoota keessantu furmaata itti kenna. Yoo hiriyooti keessan dadhabaniti gara jaarsaa fiddu. Jaarsi kun illee hiikuudhaaf aangoo hin qabu. Gaa'ela diiguuf aangoo hin qabu. Eeyyee, jaarsi kun ilaalee akkaataa itti dubbiin furamu barbaada. Yoo hujaa humna jaarsaa ol ta'e mana murtee deemtanii waliiktu. Waliikuun filannoo isa xumuraati, isa ijibbaataati. Isin garuu tarree kana hundaa dabartanii jaarsa bira dhuftani. Kanaafuu keessaa dhaqaa jalqabaa. Eeyyee, ofii keessanii furmaata itti kennaa. Yoo dadhabn gorsituu jaalalaa bira deemaa. Yoo inni hiikuu dadhabe maatii keessanitti dhiyeessaa. Yoo maatiin dadhabe hiriyyaatti dhiyeessaa. Yoo hiriyyaan dadhabe fidaa kottaa. Osoo kana hunda bira hin darbinii jaarsi kun ilaalee furmaata itti kennuu hin danda'u, aangoosaa hin qabu. Jedhanii oggaa kana namichi ga'eessi tokko ka'ee dhaabbatee akka qummaaduu ta'ee yaada dubartii kanaa akka deggeru dubbate. Itti aansees warra gaa'ela hiikachuu dhufan kanaaf keessumaa ishee dubartii kanaaf ergaan qaba jedhee ija ishee keessa ilaalaa ergaa isaa itti fufe. Obboleettii koo, ee dhaabbilee siyaasaa beektaa? Filannoo isaan geggeessan beektaa? Gaafa filannoo geggeessan uummata kana biratti dhiyaatanii uummataan waan isaan jedhan yaadachuun ooltu. Eeyyee, maal jedhu sitti fakkaate? Mana isinii ijaarraa, hospitaala isinii ijaarraa, daandii isinii ijaarraa, waan isaan hin jenne hin jiru. Jannata keessa dhannee isin jiraachifna qofatu isaan hafa. Garuu erga dhaqanii aangoo qabatanii booddee kan jecha isaa waan waadaa seene kan raawwatu nama muraasa. Eeyyee, haasaan isaanii sun hunduu sochii filannooti jechuudha. Siif galee? Eeyyee. Inni abbaa manaa kee kunis osoo sin fuudhin dura damma koo, tiruu koo, jaalallee koo, minyeessituu koo, soogidda koo kan siin jechaa ture. Sochii filannoo sirratti adeemsisaa ture. Hundumtuu sochii filannooti. Namni ka biraan akka isa harkaan fudhanneefiti waan gurri kee dhaga'uu barbaadu, waan lapheen kee jaallatu sitti odeesseetu akkas godhee jara harkaa si baasee jechuudha. Kanaafiyyuu dhiira meeqa ta'a kan duraan jechaa ture hiddii gaa'ela dhaabee boodee kan hojiirra oolchu. Kanaafiyyuu akka duraatti hin eeginii akka durii fi harka xuriitti hin hafan jedhanii jedhe. Haati manaas balaa buufte. Sochii filannoo narratti adeemsisaa turte? Ilma abbaa kamisoo waliin kan adda na baase harraba keeti. Harrabi kee kun damma tufa ture. Ani keessa isaa qoraattiin jiraachuu yooman beeke? Ilma abbaa kamisoo isa safuu beeku na dhabsiifte? Jettee boosse ni boosse sossobbiin ni dadhabame waan godhanii wal'aalanii abbaan manaa isheellee ni dhiphate beekaa ta'uu osoo hin beekinii Damma koo hin boo'ini, tiruu koo dhiisi maaloo, nama hin jeeqini, jaarsolii gurguddaa kana dhiphisaa jirtaam jedhe. Isheenis isa dura qabaan ishee dadhabe jecha damma koo dhiisi tiruu koo jedhu akka dhageesseen boo'icha kana qax gootee dhaabde. Ija abbaa manaa ishee keessa ilaalaa, Maal jettee laphee koo? jette. Innis ofitti qabee ishee haammate. Jaarsoliin afaan qabatanii isaan taajjabuu malee waa jechuus ta'e waa gochuu hin dandeenye. Isheenis ija abbaa manaa ishee keessa ilaalaa, Ilmi abbaa kamisoo safuu beeka kanan jedhe nan sobee na oofkalchi. Anoo aareen akkas jedhe. Kan safuu beeku si'i. Ilmi abbaa kamisoo kun karaa meseenjeraa jecha safuu natti dubbatee ture kanaan dura sitti himeera. Anis safuun kun meseenjerii irratti maaliif hin hojjetu garuu? Jedheen gaafadhe. Innis, Ani masenjera akka golaa yookaan diinqa mana hirribaattin ilaala. Firiidemiin achitti qabu iddoo biraatti hin qabu. Waan garaa koo naasaa namni na argu hin jiru naan jedhe. Anis, Maal jechuudha amma kun jedheen gaaffii obbo Taayyee gaafadhe. Innis kan Facebook irratti safuu ta'e achitti bulgaafachuuf uumame. Maseenjerri kutaa hirribaa Feesbuukiiti naan jedhe. Jecha safuu qabu dabalee natti dubbate anis gurra isaa irrattin xirqim godhee cufe. Abbaan manaa ishees dabbasaa ishee dhufee fuula ishee irra jiru gara booddeetti deebisaafii ofitti qabee ishee haammachaa akkas isheedhaan jedhe. Dhugaan akka booqaa birraati. Suuta suuta duumessa asiif achi haatee baati. Dhugaa koo naaf galchitee galatoomi. Garuu waa tokkon hubadhe. Jechi tokko hanga isheen humna qabdun hubadhe. Eyyee afaan gaariin afaa gaarii caalaa. Eyyee nuti sin jenna afaan gaariin afaa gaarii caala lammii koo. Yoo isinitti toleera ta'e laayikii fi mana kanaaf maatii ta'uu hin dagatinaa. Mana guddaa waliin haa ijaarru. Galatoomaa guddaa guddaan isin kabaja isin jaalladha viidiyoo itti aanuun hanga wal agarrutti nagaatti nagaatti.